Sabuuna reefu maaltu kasi si ari'e? Milishaadha moo poolisiitu kasi si ari'e? Kolkolo. No, no, no. Osmee arra baasumaan nabbahe. Dhalaa akkas namaan jettu takkaa wahiin dhagahe. Miyyoo siin jaaladhaa akkam jettaan je'een. Aniin siin jaaladhaa humaa yaadin naan jette. Achi booda hoo dubaree akkam siin jette? Akkana naan jette. Waan naan fuutu maallaqa hanqam takka qabda. Guyyaa cidha keenyaa korbeeyyii 5 qalta. Haadha abbaa kiyyaa fi adaadaa tiyyaa fi haboowwan kiyya hunda huccuu ni uwwifta. Anis marrinka naa bittaa marrinkaa san keessaa ta akkaan qaalii haaf janiitu huccuun qaaliin jirti san naaf bitta. Kolkolo. Haadha abbaan dubraa aadaa ulfaattuu tana yoo rabbi sodaatan dhiisuu yookaan nuti dubra warra aadaa kana firraa itti dhiifnaa dubartiin isaanii haamaanuma tetteessu. Obboleessa kiyya fuudhee Harargee Baha Sheh Usmaan bira si geessu achi jira warri fuudhaa fi heeruma shari'aadhaan geggeessu. An ammoo wilii shari'aa sirrittiin qabadha jallaabiyaas niin uffadha quraanaas niin qara'a takka tiyyaa tan ammoo lafatti hin dhiisina. Yeroo fuudhaa fi heerumaa dhalaan haaf nama bichisiisuun jireenyi qaalee kana daranuu qaaleysu. Kolkolo.